keenya ani maqaan koo Hojjattuu Misoomaa Zulaalii Naziifin jedhama. Amma kan nuti argamnu godina Jimmaa Aanaa Geeraa bakka addaa Hayyuu jedhamtuudha. Egaa daawwattoota keenya guyyaa irraa kan asitti argamnu maasaa qonnaan bulaa Walabbaa Olii keessatti akkaataa itti gaagorri ce'umsaa itti hojjetamu kan isin agarsiifnu ta'a. Hordofaa. Fayyaa keessani. Gaadha Zulaalii. Kam fayyaa keeti? Ani nagaa kooti obbo Awwal. Akkuma guyyaa irraatti beellama qabannee turre akkaataa itti gaagura ce'umsaa hojjetan nutti agarsiisuu dandeessu. Homaa rakkoon qabu anuyyuu kunoo nama dabaladhee anaa hojjetaa jiru dhuftee kunoo sitti agarsiisuu nan danda'a. Tole egaa galatoomaa jedha. Gaariidha. Gaagura ce'umsaa hojjechuuf wantoota baay'ee nu barbaachisa waan ta'eef wantoota qopheeffattan kanaa fi akkamitti akka hojjettan nutti agarsiisuu dandeessu. Rakkoon qabu Zulaalii sitti agarsiisuu nan danda'amu. Egaa galatoomaa sittan agarsiisa waan jettaniif gara hojiitti taasennu. Akkuma argaa jirtu isa tokkoffaa mitirii kana nu barbaachisa. Mitiriin kun immoo safaraaf nu barbaachisa. Inni lammeessaan immoo magaaziidha. Muka kana sirreessuudhaaf wanti nu barbaachisu. Iyyuu qopheeffadheen jira. Mukti kun immoo muka afur nu barbaachisa. Mukti arfan kun immoo mitirii tokkoo fi saantimeetira 10 kunoo kanatti ilaali iyyuu. Kuni arfanuma isaati wal fakkaata jechuudha. Egaa walitti qabsiisuudhaaf kottii kun saantimeetira 22 lammaayisiiti kan inni barbaadu. Saantimeetira 40 immoo irra keessoodha. Mukoota gurguddaa immoo wanti walitti aansisu nu barbaachise mukootiin kuni wal fakkaataadha gara jalee oola jechuudha. Amma wanti hafe egaa muka arfoota arfan kanaan walitti hidhee sitti agarsiisuu hin danda'amu. Jara kana erga dhugunnee kaane kan afummoo akkatti kan itti walitti rukutu sitti na agarsiisa kunuun ilaali. Kana booda egaa walitti rukutee si agarsiisudha. Inni afurtamaa rukutameera kana walitti qabsiifnee gidee kaane. Dhaawu gara dhaawuu ta'ee na jechuudha. Egaa Zulaalii amma wanti nama fe'e erga gara tokko gara kanaanis shan nu barbaada gara gamaatiin shan nu barbaada shanan kana hedduu immoo safartii qaba bara akka kanaan ta'ee dhamee rukutamu. Saantimeetira 10 safarannaa tokkoffaa 10 irraa gidee ka'ee 25 safarannaa achii ka'ee saantimeetira 30 gidee safaradhee ka'ee achii ka'ee immoo 25 safaradha jechuudha kana achii ka'ee 10 irratti hanfita jechuudha. Kun immoo inni gamaas akkuma sana jechuudha akkuma sabummaati wal fakkaata jechuudha. Kana hedduun gamaa gaman hedduu kana immoo kun immoo maal kaa'ame innaan mukti kuni akka jabaatuuf jechuudha akka hin dhumoonneef jechuudha akka hin raafame gaagurri kun booddeetti yeroo gabaabaatti akka hin duraan banneef jechuudha. Gidee achii deebi'e immoo gamaa gaman kana immoo tokko tokko rukunna jechuudha. Tokko tokko rukunni hajabeessu jechuudha gaagurri sana booddee dhahamuu gara dhahuutti adeemu jechuudha. Siibilaalii amma gaa isaan jabaanee kan hajabeessinee kaane. Akka jabaatuudhaaf kanatti immoo gara kanaa rukunnee raamsiisila. Magaa Zulaalii gara hundaan rukunnee finneerraa isii jalee kan ammoo rukutuudhaaf. Kormee kanatti tolfamee ka'ee. Leemmaan kun immoo sira xarbameera akka maraguudhaan nu naam ijaa'utti bujan marreera. Amma gara dudduubbaa hidhaa irraa gara girgiddaa lachan dhoofnee finneerraa garri sun immoo gara balbalaati kun gara biroo dha'uu jammareerraa.
agro kan dhoomne finnerra akuma targaa jirtu gara siin afaan isiitti galchituun kunoo ilaalaa jirta. Kan nimni as boqottee gaate ababaa akka dhufteen fudhattee ol galuun waa hin danda'amne kanarratti kan saayinsii akkatti leenjii fudhannetti jechuudha ogeessarraa akka barannetti jechuudha. Kun kanaan wal ga'eera. Ishi gaabbuwan wal wajjin keessanii baay'ee gaarii fi kan nama gammachiisudha. Amma hojii hojjetan kanarratti maaltu isina? Amma gaa wanti nu hafe fireemii irra naqachuu hojjennee irra naqachuudha. Irra naqachuu kun immoo fireemii meeqa barbaade yoo ta'e fireemii 27 hanga 30 nyaata. Gaariidha obbuwan wal amma xumura irra geessanii jirtu fireemii qopheeffadhe irrattanii. Sirriidha. 27-30 baay'inni isaa. Haa ta'uu bal'ina isaatii fi dheerina isaa saantimeetira gama akka ta'e natti himuu dandeessu? Akkuma ati na gaafattee fireemiin koo walirraa dheerinni isaa gamaa gamanii isaa jechuun saantimeetira 48. Afur gara kanaa. Afurtamni immoo walakkaa isaatii. Kana irratti immoo walirraa immoo caalmaan isaa seentimeetira immoo 3.2 walirraa faffagaata. Irra naqee immoo si agarsiisuun hin danda'amu. Bu'aan wal hojii isinan gaammaatti hojjettanii baay'ee namatti tola baay'ee gaariidha. Qulqullinni fireemii keessaniillee haala saayinsii isaa eeggateen kan hojjetamee xumurameedha. Wanti hafee jiru maali? Adda isaa qofa tafee qadaan isaa immoo amma kanaa miti dheerina qaba akkanatti 20 dheerina isaa. Akkanatti immoo saantimeetira 60 maaliif bokkaan akka rukunne harfaffuun akka bokkaanii gilee kanniisa kana duraa hin balleessine jechuudhaaf. Amma bal'ina isaas qadaada isaa kana bal'ina isaas naa kaastaniittu ammam akka ta'e dheerina isaas naa kaastaniittu ammammoo hojjettanii natti agarsiisuu dandeessu? Baay'eedha. Itti qophaa'inii hojjedhe lafa kaayee ammammoo irra kaayee si agarsiisuu ni danda'a. Ilaalte? Gaariidha. Hojiin isaanii namatti tolasiisa. Wanti hafee waa tokko waa lama duwwaadha. Akkuma argaa jirtutti gaagurri kuni. Of danda'aadha maragamuu barbaada dhoqqee horiitiin dhoqqee lakaan maragame cidiidhaan dhiitame akka hin harcaaneef maragame achii kaamee biyyee inni gogee dhoqqee horiitiin lollaame sana booddee immoo ulamee jiru waan itti ulamu jira jakkala baddaa kana keessaa waan urgeessu jechuudha akka kanniisiin keessa jiraatte urgeeffattuuf kana booddee immoo kanniisa keenyatti galfanne yoo rabbiin nyaachise gaadama gaarii akka nyaannu itti yaadna gaachuudha. Daawwattoota keenya hojii gaagura ce'umsaa hojjechuu keessatti wanti nu hanga ammaatti ilaalaa turre kana fakkaata. As kana keessatti wanti nu irraanfachuu hin qabne tokkoffaa mukeenuma naannoo keenya irratti argamanii baala argamoo fi leemman qopheeffachuu qabna. Dhiyaansuudhaan meeshaadhuma gabaarraa yookaan suuqiirraa bitamanu kan akka magaazii, meetira, mismaara fi wantoota kana fakkaatan binnee wantoota kana akkuma sila daawwataa turtan qopheeffachuu gaagura kana xumurachuu dandeenya jechuudha. Dhiyaansuudhaan saantimeetira isaatii fi meetira isaa hamma barbaachisan saayinsii isaa eeganii akka hojjettanu fi akka kanniisaaf mijataa ta'etti illee akka hojjettanuun isinidhaama. Tooma ulfaadhaa horaa bulaa deebanaan jedha.